Waraanni bilisummaa Oromoo har'a dirree irratti isin beeytan kuni akkuma qoosetti hin ijaaramne. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a dirree irra jiru kuni gabrummaadhuma hadheeffatee warra abdii qofaan warra mul'ata silaa boru qabu san qofaanii harka raasee Oromiyaatti bobba'ee waraana hagan ga'u kan warra ijaaredha. Zoonileenii 8 waraanni bilisummaa Oromoo har'a ittiin taliigamaa jiru kun hundumtu gaafa dirree Oromiyaa dhufnu akkuma Elemoo Qilxuun faanii harka duwwaa dirree seenanii lolanii akkaataa itti qawwee dhukaasan nu barsiisan. Diina ajjeesuun akka danda'amu warra nu barsiisan, warra cichoomina nu barsiisan sana fakkeenya godhanneeti boru qawwees argachuu dandeenya, humnas jabeeffachuu dandeenya enneetuma gara dirree dhufne. Hoogganoonni keenya gaafas nu bobbaasanillee deemii Oromoon si barbaadaa, yoo dandeessee jabaatte waraana ijaarii Oromoo gammachiisi, yoo dadhabde immoo wareegamiitii nam seenaa ta'ii jedhanii harka duwwaa nu erganii. Yaa ta'uutii galata waaqaatii fi galata uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa harka duwwaa dirree seene suni har'aa moortaara hidhateera, diiqaa hidhateera, funyaan Finfinnee jalatti seenaa keessatti takkaa akka ta'e hin beekne marfama magaalaa Finfinnee marfama magaalaa masaraa mootummaa jalatti qawwee dhukaasuu qofa osoo hin taane diina ajjeesee booji'uun injifannoo gurguddoo argamsiisu jira jechuudha. Milki! Abdi sama! Goota gaafatiiti! Leenca sama! Birat! Milki! Milki, daaf golcha! Gaacha daaf golcha! Daaf golcha! Wabo! Milki! Shurubbe milki! Ila! Harkakas! Dofte! Bas! Kawai cuma diisi bay! Bayon, Dabi! Bay lupu ke barat! Bay! Bay acima du babas, Boja du babas, inain! Boja ma du babas, Bas! Bay du bay! Bay! Kamsoo menjadi agar rumah itu ubah. Itu mana nikah itu ubah. Birgari ba kayo mo lang ko pina. Dela beru injil babadu. Ala tum kan tumar kan lanu. Ala ba kanya kamajan ni warra.